Amantii Islaama iftu Rabbiin nuuf kanne boontu takkasii huliin argamtu kottamee gaabadhu guutu. Amantii Islaama iftu Rabbiin nuuf kanne boontu bareedduu ijoollee lalistu takkasii dhugaan. Eekanaay! Maali abbaa Junaydii? Maali nagayaami? Eebaasumaay! Hayi maal taate abbaa Junaydii? Na dhiisime yaabo akkaan hin ta'iniin qabaa miti. Amriin duraan nagayaa hundi afaan jijjiirratte. Maali abriin maal? Ka'ii salaatii je'eetumaan dadhabeemi. Eenyu Junaydii moo wayii qat godhaa hoyi salaatanni? Maaltu hidheen beekaasa tiiguma kana jalaa'uu hin ka'u. Hayi abbaa Junaydii Junaydummaan moo? Sawa hiisa qofa. Eenyu duuba namni bira firoomsaa xiqqaajii moo? Isaan lameen qofa silaa taate qacacaami. Yoo kiyyaa ijoolleen isaanuma lameen qofa maami? Ee isaanuma dhugaadha. Hayi qoy mee akkas hin jenneeti wanni isaan laalan kun maali? Sabaalittiin beekaan gaanaatiif immoo daanaatiif inuma itti ijoolleen laaltu faranjuma mataa baakaa tana haasa'uun isaanii immoo afaan amaaraatii barbaasuma addaamo. Ahaa bineensa kana mana si seene yaabo namu kanumarraa bo'aa jira qaanaatiifi. Ajaa'iba immoo duuba ati maaltu si nyiqetiifuma duraan dhaamsitu. Yaa tiiviin duraa dhaamsatti balaan na buuteemi amma duraahuu xiqqoo rabbi na baase. Maaltu balaa si buusu? Haadhuma isaaniiti ha maaltu jira waan biraa. Akkamitti haadhuma Junaydii moo? Isiitu daraniimi. Teessee wajji laalti. Amantii Islaama iftu Rabbiin nuuf kanne boontu takkasii huliin argamtu kottamee gaabadhu guutu. Amantii Islaama iftu Rabbiin nuuf kanne boontu bareedduu ijoollee lalistu takkasii dhugaan argamtu siilattuu lakkaawwan fiitu meeqa kan ibiddan guuban sallixaa danfiisuudhaanis meeqa kan keessatti darba meeqa kan sibiila. Haa friende. Ah. Akka iboo. Nagaa. Nagaa. Fayyaa. Maal isa maal dhaggeeffachaa jirta? Aboo sirba jaalalaa takkaan dhaggeeffachuu jira aboo. Sirba Eh. sirba saniifu sirba jaalalaa. Qoy jaalalas qabe. A'aa jaalalaan na qabii osoo hin tahin ni jiraa miikaa namni jaalalti qabdi maal akka ta'u irraa baruufi. Tanaanuu sini mo'ateeru. Haye Namni jaalalti qabdi ni maraata. ni maraata sanboodoo. Sanboota ni wallisa. Hayi qoy us kiyyaan amma wallisuu jiru kun maraataadha jechuudha. Silaa fayya qabattee teeti. Hayi qoy usmee yoonii fi wallisuudhaaf dandeettii hin qabaatino. Ni dhaggeeffata. Maal? Sirba jaalalaa. Hayi qoy usmee ani kan dhaggeeffatu jiru maraataadha jechuudha. Silaa fayyaan qabattee teeti. Amantii Islaama iftu Rabbiin nuuf kanne boontu takkasii huliin argamtu kottamee gaabadhu guutu. Amantii Islaama iftu Rabbiin nuuf kanne boontu bareedduu ijoollee lalistu takkasii dhugaan argamtu siilattuu lakkaawwan fiitu meeqa kan ibiddan guuban sallixaa danfiisuudhaanis meeqa kan keessatti darba meeqa kan sibiila oowwaa qaama isaa gubbatti qaaban kun hundi rabbumaaf jecha amantiidhaaf waan eegaman siilattuu lakkaawwan fiitu meeqa kan ibiddan guuban.